Jeesu jira mana keessatti. Takka naattiin isiniin jaa akkana quba qabaattan yoonan du'es Abdii Musxafaan na jeese aanaa gooroo guutuu kaarramillee tamaam isaan na jeese tana jeesiste moo teessoo ganda uummata ammat aanaa gooroo guutuu munaa munaa jedhama feesbuukunis ijoollee teessoo aanaa gooroo guutuuti ani bikkiin itti raadadhe aanaa gooroo guutuu erga madda xaliilaati lubbuun tiyyoo duutes Abdii Musxafaan na jeese. Abiraahimilleen jaarsiilleen adan irraa ka'ee itti dhufee biyyarraa ijoolleen suudiitii fi ta garaagaraa duniyaa. Sani jee dubbii tijjaa fi ta Ibraahim san akka dubbatan illee feenaaf sai asirratti illee afaan wayii deddeebifannee turre manguddoo irratti bas sani noo ilamu anis illee manguddoo sani noo wayii nu harka yeroo har'a qaceelloo keessaa fite habiibtiiti dhiifama daawwattoota guyyalaa. Dhiifamni horabbiitti dhiifamni horabbiitti. Intaltii eegin biraati. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Ashama harka fuune hordoftootaa fi kabajamtoota Iftuu Tube jirra jirtu isiniin jechaa Iftuu Tube irra oduunis akka kayyatti annaaf gadda akka kaasanitti isiniif gammachuudha. Isiniif gammachuu gizeen isiniin jiru hogguu viidiyoo kana jalqaba irraa ilaa xumuraa ilaaltan gaddaa fi gammachuus keessaanii filattanii jeetiin abdiif irraa qaba. Ambas naaf gadda. Maaliif naa gaddaa jechuu keessan oolamu duniyaan daawwattoota kiyya isin gaa duniyaa fi anna yeroo dheeraa addaan baanee turre har'a naa fi isii walitti araaramuudhaaf isin hedduu gammaddanii haraarama kiyyaa fi keessii kana maaltu walitti fide silaa isii lubbuun dabar isii lubbuun dabartee rafkee isii mala kana dhufe sheenaan narraan baatu alhamdulillah rabbil aalamiin lubbuu rabbii isii baase salaamtaa gaafadhu duniyaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sagalee linnaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sagaleen maaliif akkana isaatiin akka malee boo'ee wallaahi akka maleen aaree akka maleen boo'ee hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya waan gocha akka malee gocha hin taane irratti dalagame siif iftuulleen eessaa walitti bira teessanii jechuun keessan oolamtu manguddoo hedduu jira. Manguddoo sanii waliin nu araarsee akka dubbii teenya haasa'uuf manguddoon abdii duniyaa biratti hin galaa manguddummaan dubbiin irraa fixaajii akka dhufetti telefoona isaa fuutee ijoolleen tikeetti taphachuu jirti. Telefoona isaa san fuudheetiin kaasee giseen kaasu viidiyoodhaan suuraadhaan miseenjera suuraan dhalaana jira kaasu abdiyyee jettee micoon gisee natti as baatu dhalaadha ana ta'uu agarraan daftee cufattee gisee cufattu haayijeetumaan ajaa'ibee giseen gama miseenjeraa seenu barreeffamni isaa walii barreessan obboleeyyan biyya dhugaa dubbachuudhaaf namni jaartii hin qabneewu waan akkasiin barreessu isiilleen nama jaarsa qabutti yoo nama sammuu waa qabu beektu taate waan akkasiitti hin barreessitu. Abdii kiyyaa lubbuu kiyya maarreettee miira keessa hedduu galtee humaa sababa isaa irratti hin aaree wanni kun maali jennaan abdii ol ka'ee telefoona harkaa fuudhuudhaan awwaan kana telefoona harkaan fuutu jee ragaa namsatii agarsiisuudhaan. Tamaam anaatiin kun jaarsaa jaartiidha yookaan fireentii ammoo walitti dhufne hin taane ilmaan inni jechuu jira obboleessa kiyya dhugaan wajjii ana malee hanqayoon wal sobne jechuudhaan khalaas lubbuma tiyya tanaawu bikka inni siin ajjeesa jee na fiiguudhaan odoo ati natti nan ajjeefneen if dura if ajjeesa jee ablee fi fudhee kaniin silaa lubbuu tiyya if dabarsu akkasitti mana ol seenee mana kaan keessatti ulaa fi cufuudhaan viidiyoo maree akkanatti intala akkana akkanaati jecha abdii lubbuu tiyya na baasee yoon abdiyees abdii Mustafaatii fi maqaa munaa munaa jedhamu isin ammoo maqaan sii kadhugaa maftuwaa jedhamti ijoollee erar gootaa yookaan teessoo ijoollee biyya isaatii liivii hojii dabarsachuudhaan ammaa waan xayyaaraa si ergaa na bira dhufta jechuudhaan sababa sanirraa aaree waan gocha akka malee firratti dalaguu gootaa fi kabajamtoota kiyya wallaahi viidiyoo san hangadillee hin dhiifne chaayinaallee irratti haasa'u jiru kun iftoo tuubi walaa hundarra gadhiifne kiyya irratti haasa'iitiin jira hundarratti haasa'inee jira manguddoo hedduu jira manguddoo akka biyyaatii fi akka gosaattis baatee dubbii tana ta'anii dubbatanii maal taatettanii warreen na gaafattanis namni miira keessa na galchee akka lubbuun tiyya na baatu godhe Abdii Mustafaa yookaan ani maftuwaa jedhamtu isaan lachuu ijoollee biyyaati ijoollee harka kaati sababa sanitti shira kana waan hin taane narra yaadanii sababa inni na fiigeetiin aaree lubbuu teetiin si dabarsa jee duraan if dabarsa jee waan akkasiisan viidiyoo maree kalee obboleeyyan kiyya obboleeyyan Oromoo yoo booda dubbachuu ta'e sana arra arra na cinaa dhaabbadhaa. Fiidiyoon tun ragaadha. Nam meeqaa tokko tapha safaaxaan lubbuu dhabee jechuudhaan fiidiyoo ofirraa maree gadhiisee namni karaa adda addaatii dawwalee miciyoo maal taate jee dubbiin tun warra keenya bira gahuudhaaf gosaa fi manguddoon hundi waliin baatee har'a dubbii irra oolanii sababa sanitti anaaf iftu warra duraa walitti aares walitti araarsanii asii asumaanatis Abrahaamiittis wanni dubbii kaastu hin jirtu kana booda. Sagaleen isii hedduu fannaafatta jirti. Har'a har'aa kan edda akkasitti bu'aa bultee iyyaa bultee akkasumatti akka iyyaa bultanitti akkana waan akkanaa bu'ee jedhanii damiina isaanii amee namni damiina hin beekne hin jirtu. Oromoon namni lammii namni lammii hin qabnes namaa miti jette lammii hogguu jennee lammii fi gandummaa ilmi namaa lammi yaani hogguu lubbuun takka bahuudhaaf karaa yaani duniyaan kalee hogguu aflee fi qabachuun isii akkuma nama ajjeeseeti. Maaliif gana lubbuun sichi geesse lammi qabdi saniif lammi itti yaamnee lammiin isii dubbatte yaani waan biraatiif miti. Takkanaaf yaa hordoftootaa fi kabajamtoota keenya warri naafi duniyaallee hedduu yeroo dheeraa wal lollee addaan nu fageessaa turtan ani isinumaaniin jee naafi duniyaan addaan hin baanu addunyaaniin jaaladha ossobduu naan jechaa turtanii waaniin kaleessa naafi duniyaa walitti hammeessanis arraa arraas bal'inattiin hima jee abdiin firraa qaba duniyaa teenya awwanniin gaafa jaarsa kee mana kiyya haa dhufuu siin jeef nageenyaan barba nageenya isaan jidduu buusuufiin daawwattoota kiyya an dhugaa rabbii dubbachuudhaaf hamtuu duniyaa fadheeti miti arraas numaan ja'a boruus numaan ja'a hamtuu duniyaa fadheeti miti kaniin abdi jalaa jaalachuuf miti duniyaa garagalche duniyaa hanqa isiin jaalatee jaalattu anaa beeka hanqa jaarsasii tiyecha nafsee isiif dabarsitu duniyaa kalee fiidiyoo isinii marte nafsee if dabarsuudhaaf hanqa duniyaan abdi jaalattu anaa beeka yaani ajjechaan maaraa dhufa maaraa dhufa daawwattoota ni beektanii meeqaan tamiitu haasidiin jaartii fuula balleessaa jira meeqaan tamii jaartii ajjeesee harka isaatiin hidhaa galee jira tamaam akka wallisaa keenyaa gurguddaa hedduu meeqaa jira gorsa nuuf taati wanni keessan maaliif anniin beekan jaalee isaa wal jaalatan abdillee ni soba abdi namni akka isaa jaartii isaa jaalatu addunyaa tanarra hin jiru laakiin ta haasofsiisanii fi ta isiin abdi haasofsiisanis yoo haasawa lagizee siyaasee malee yaa sobdu tamaam dhalaan ni sobamti yaa meeshaa yoo ati sobde malee abdii Mustafaa abdii si jaalata jee waan kaleessa wajjin dabarsite kaleessa wajjin dabarsiteetti sallaan nuti hiriyaan teessatti ol baanee hiccitii kee haasawnu safuudhaasi qaanyuudhaasi kaleessa waan wajjin dabarsitan feetu waan feete wajjin dabarsi feetu waan feete wajjin laaqadhuu isaa wajjin abdii wajjin arra jaarti qaba waan kaleessa irra kunnesa si yaadachiiseetiin duniyaa jalaa gara si galcha haadha ilmaan sadii jala ati sitti ni fudhatamti sammuu teetitti balli si yaadi tamaam abdiis si sobe lagizeef malee yaa sobdu abdi si jaalateetii miti barreessitanuu si barreessisanuu tamaam jaartii isaa ni jaalata jaartii isaa har'aas boruus ni jaalata duniyaanis haaluma hinaaffaa irraa hinaaffaan nama meeqaan tama jeesisaa jirti fuula ol balleessisaa jirti dhalaa meeqaan tama bareedduu tamaam sabboontuu oromoo san meeqaan tami fuulli asidiidhaan badaa jira sanumaafuu si jaalateetii miti waan feete dur yoo huruma keessattis mana keessattis mana barnootaattis karaa fetetti yoo waan feete hojii laaqattanis abdii arraas boruus si jaalateetii miti barreeffamni danuu inni sii barreessisanii sumaa itti qaanfata sumaa itti saalfataan siin jaa yoo ati oromoo taate keessaa intala biyyaati jecha biyyummaan akkasii ganduma keessan sanitti haftee biyyummaan akkasii gaddeebite nuti oromummaan deemna. Tamam akka oromoo dubbanne malee akka biyyummaatti hin dubbanne ati biyyeettee kaleessa jannaa irratti waan akkasii hojjettee ee isiin ati maqaa isii maaliif beekta? Maqaan si nis jannaanis duniyaa. Duniyaan dhugaa rabbii dubbachuuf viidiyoo meeqa keessatti isinii dubbannee jirra. Duniyaan maqaan isii jannaadha. Jannaan abdiiti. Jaarsiitis abdii abbaan isiitis abdii daawwattoota kiyya. Duniyaan obboleettii isiiti. Jaalala obboleettii isii jaalatturraa duniyaas baafachuu ni dandeessi. Hor horiyyaa isiiti. Yaani obboleettii jaalatan nafsee ta'e ni kannitaaf jechuudha nam tokko ka jaalattu biyya Suudi Arabiyaa tana janata addunyaatti fakkeessa. Janata addunyaatti miti. Laakiin biyya teenya sanitti guutuun keenya warquun keenya numan oolamne sanumaafuu dhiifamaa isin jaa ankalee daawwattoota kiyya arra wanni inni dhufe gaafa nageenyi duniyaa fi abdii jidduu bu'ee waa'een abdii mana kiyyatti yaameef isiniif hima jee waadaan isinii galee jira. Fiidiyoo nuti arra fiidiyoo wanni ol baaneef fiidiyoo abdii fi fiidiyoo nama hedduu keessatti mul'annee jirra arraan tananaa fi abbaan mana kiyyaatis abbaan mana kiyyaa kabajamaan Akka hedduu wajji mul'annee jira. Viidiyoo jira sanii irratti wanniin haasawullee hin feene dirqama manguddoon naqa keessa jee dubbii tiyyaa fi ta'a Ibraahim san akka dubbatan illee hin feene abisai asirratti illee afaan wayii deddeebifannee turre manguddoo irratti. Bas yaani viidiyoo irra yoo ol bee maaltu na baase viidiyoo bakka inni jiru tana taa'ullee fedhu maaltu na baase gocha duniyaan iddoo jitteetiitu har'as na kaaye malee ani isaa wajjin mush isaa wajjin kaleessa obboleettii isaa mana natti ergee deem gubi jeeni deem ajjeesi deem ilmaan jalaa guuri jee asin natti ergee Ibraahim namaan akkasii godhuu miti. Isinis har'a isaa wajji taa'ee aartee viidiyoo san dalee. waan viidiyoo tana na marsiise wajjin rakkina gereetti yaa dhufeetu viidiyoo tana na marsiise daawwattoota kiyya waan takkaan isinitti hima. Isinis aarteetuma san Tamaam. daleeyde. Duniyaan Birraas. Tamaam. Rabbi haa qajeelchu. Hunda Duniyaan keenyaa Rabbi nu haa duniyaa qajeelchu. hanqaan jaadhu Abrahaam jalqaba isin irraa ilaalina. isinii himaatiin jira. An Abdii Mustafaa waan hin mana kiyya hanqa dhufuu isiniin jeef awwanniin abdii fi duniyaa walitti isaan fiduufi yoon kottaa walitti isin araarsaa je'ee waliin naan dhufan jeeti an akkumaan isin jedhe daawwattoota kiyya waan namni kaleessa yaadu waan namni boruufiif taan yaadu hanganaan amata sadiif afuriif dura yaadaa isiniin je'eetiin jira wanni kana qaama kiyya baasuu na kute wanni kanatti foon fuulaa baasuu na kute yaadaan if dura bal'isee yaaduu fi dalagaan humnaan dalagadhee biyya namaa keessa jiraadhuu fi hirribaa hin rafne waa sadeen kana gabaabduu dubbii. Tamaam. Hiccitiiniin jarra kan duniyaas koonni qamaanaa jee abdii yoon mana kiyya harka isa galfadhee abdii mana kiyya fidee yaani iftuuf dhaqeetteetiin mana kiyya isiis kootu jee yoo yaadu. San aaraatiin fa'aatti tolche sanii La. kaayattu taate an aareetiin Aaraan dhuftus aaraan dhuftus jidduu babbashaqeetumaan wallaahi wabbillaahi walitti haraarsuu ka'e malee ammas mush kophaati walitti haraarsuu namni yaammadheetiin nama qopheeffadhee abdii as kaa'ee duniyaa as kaa'ee dhugaa rabbii san ichirra duniyaa yoo abdii niin dhiiseettee sichumarra dhiiste yoo niin galeettee sichumarra wali galcha jeetiin daawwattoota kiyya waan akkasii hojjedhee abdiin kottu mana kiyya jeen abdii kottu jechuun kiyya kheyrii yaaduufiin kottu jechuun jira malee mush jaalalaan abdii jaaladhu isinitti hin fakkaatin abdii yoo Ibraahim Abdallaa akka fedhe na dhiisee fi yoo inni duniyaa dhiiseewu yoo abdii jaalate an nama abdii boosisu yoo daabaan duniyaa fi inni. Anillee yoo naaf Ibraahim addaa baane abdii Mustafaa nama kobboleettiin na kannatu malee mush nama kajeellaa akkasii irraa qabaateen na fuudhuusii miti anilleen abdii heerumuu miti waan akkanaa tana sammuu keessaa nuti hin qabnu qorii wajji nyaanneen nu qaba yoo waan akkasii wal duuba deebine yaanne jechuun isin beeksisuu fedhe viidiyoo kalee duniyaan hojjettee turte xiqqishoo viidiyoo kalee raamureetiin arreessinee kaa viidiyoo waa'ee ajjeecha haala sukkanneessa duniyaan firatti hojjettee kaate irraa mureetiin viidiyoo sii taa kalee yuutuubii sii irra gadi hin dhiifne fuula feesbuuk irra maxxansite fuula feesbuukii isii jala sana alaala abdii Mustafaatii fi jannaa jala hedduu viidiyoon sooshaal miidiyaa kanarraa deemu jira warreen chaanaala kiyya jala jirtan warreen feesbuuka san viidiyoon san isin dhuftee jirtullee viidiyoo san akka sheeriin goone rabbiin isin qabne maaliif wal lolan walitti haraaraman ilma namaati kanamaa walitti haraarsu kunoo damiinni isaanii manguddoo gurguddoo magaalaa Yaman sana akka isa jirtu walitti haraarsan walitti fayyisan Manguddoo irraa qilleensaa du'aayii odoo hin goone ta'in osoo manguddoo manguddoo qilleensaa qilleensaa hin ta'in manguddoo qilleensaa maallaqa jechuun barbaaddu eeywaa odoo hin ta'in amma lafatti ani haasofneeti barbaadu ummanni san jeetiin deema gocha isiin kaleessa hojjette san isin yuutuubii kanarraa massaa janiitiin as baanee viidiyoo kana karkaraan haasofnee viidiyoo mataa takka bakka takkatti haasawanii jarillee yuutuubii isaaniirraa akka viidiyoon san dhaabbatuuf jechuudha namuu viidiyoo amma abdii abdiis hilwaa irrattis duniyaa irrattis farhaan irrattis qobboot isaan irrattis facaasanii maaliif haa viidiyoo san harkaniif duuba deebi'anidha viidiyoo san namni rabbitti amantan akka sheerin goone obboleettii teessanii ajjeechaa maqaa yaanii isiin gocha san aartee ifiin ajjeesuu dee abjaarsa kiyyaan ajjeesuu jiratti malee silaa ajjeechaa lafumaa haa ta'e ifiif ajjeefte malee abbaan mana si aflee qabatee kara dhaabbatee ittiin suuqa ajjeesin jiru yaanii hinaaf hara dhaabbattee ifumaaf if galaafatu haate jaarsi si aflee qabatee gubbaa dhaabbachuu jirus hin jiru kana hunda maaltu fide hinaaffaa fide jaalee isaa wal jaalatan irraa jaalala abbaa mana isii jaalatturra maaliif dhugaa rabbii dubbachuurra jaalachuufis haqa qabdi. Tamaam an viidiyoo meeqa keessatti isin deemu jira waa'ee sila dhimma anaa fi abbaa mana kiyyaa irratti waan deemu jira. Dhalaa takkaa wajjin jaarsa kiyya qaba. Adawwiin dhalaa maali? Masaanu isiniin je'etin jira. Duniyaan badala jaarsa kiyya dhalaan akka tiyyaa fudhattu. Anis isaas ajjeesee anis du'uudha. Anillee karoorri kiyya sanuma Dhaluma bakka dhalaa hundaarraa buunee dubbanna. Dhalaan takka takka guutuun keessa waliin sobinaa masaanuu hin feetu hin feetu. Tafeetu yoo jiraatte masaanuu firratti haa baastu. Nuti masaanuu diina keenya gurraacha adawwii keenya daawwattoota isin duniyaan alhamdulillah rabbil alamin baga lubbuu isii baase. Ganaallee dhalaa jaarsa isii dubbistu ni jirti miti ni jirti ifajjeesuu miti. Dhalaa isii dhalaa jaarsa isii dubbistu ajjeesuurra nuti tarkaanfii fudhata yoo dhalaa abdi dubbistuu fi agarre ajjeefnee teenyee hidhaa yoo nyaanne nuun qoccoo gabaabduu dubbii isinii himnee jirra. Akka dhagaye akka waa'ee ajjeechaatii fi haala suuqannee isaa balbala karaa saniin baane waa'ee hedduu har'a himneefi jirra. Fuulli xiyyaa fuula miidiyaan fakkaatu. Naafi duniyaan wayitti araarnee jirra. Maaliif salaamtaa keessan likkitti araara inni agarree jechuun keessa. Adeemee nu harka. Silaa wajjin jiraadhee wallaahi wabillaahi akkanattuu huuqattee huccuu keessatti dhumtee araarii numaan taatu. Sanuun daawuu yaa waasii miti miidhisi yaa. Inshaallah bismillah. Jaarsa zamanaa akkana qabaa rakkoon hin jiru. Viidiyoo gammachuu, viidiyoo haraaraa, ta abdii qalee nu nyaachisu, ta abdii qoonqoo godhee nuuf kennu, ta abdii gammachuu isii diggisee nu garsiisu qabadhee isinii dhufutti duniyaa wajjin keetiin jira jalaan dhaabbadhu. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.